Ijoollee sadii otoo qabdu lakkaa kanaa na iyyisiisaa turte jechuudhaati. Nagaa waaqayyoo isiniif haa ta'u hordoftoota. Fayyoo jaalala akkam jirtu nagaa keessan. Baay'ee nagaa kun galata waaqaa haa ta'u. Ijoollee sadii otoo qabdu akkamiin na iyyisiiste jechuudha. Akkamiin na dadhabsiisaa turte viidiyoo lama na hojjechiiste. Heerumi jedheeniin jechuudha. Ijoollee sadii. Ani baay'ee si yaadeen ture lakka umuriin keessa jala darbaa otoo ijoolleen dahiini otoo ijoolleen godhatiini mirchaa baay'istee filannoo baay'istee jedheen aan obboleettiin keessa muggataa ture. Lakka anchi soosti ijoolleen yaallush inni taaddaa kimanyaallash. Why not? Lemon gin. Maaliif? Dura maaliif nuun beeksisne habiibti hayaati hunda keenya dadhabsiiste yuutuubarra baay'ee dadhabsiisaa turte namoota baay'ee gatii kee dadhabaa ture yuutuubarra baay'eetu heerumuu qabda umuriin sitti deemaa jira daa'ima daftee dahuu qabda lakka ati waan ta'e waan abdatte qabda jechuudha kanaaf dalqaqqeetti mazaz jechaa turte jechuudha kanaaf qabrar jechaa turte kanaaf filachaa turte kanaaf. Wandaawwan jechaa turte jechuudha. Amaan dadhabsiiste mindinno anchi miti bittaasaawwiqe kama jammaraa raasu jalqabuma jechuudha. Ati koo durbuma durbummaa qabdu of gootee bari durbuma saayyuus ba'aa waldaa. Ijoollee sadii qabaatte nangafaa waggaa 14 jechuun basmaa. Lanagaruu bexaam tabaarkishaal. Kan milishi balaayi bexaam baay'ee eebbifamtee dhugaa waaqaa ijoollee sadii qabaachuu jechuun anamma too ijoollee sadii qabaadhe mangistii wanta jechuudha mangisti dhugaa sadii lamannaa afaachuudha too ijoollee sadii bara kana ijoollee sadii qabaachuu ijoollee sadii guddifachuun baqa sadii olis jechuun namoonni baay'een jechuudha karoora waan deemanii fi. Sadii ol afurii ol waan godhatan miti bara kana keessa lama fa'aa tokko fa'aa godhatanii warri dhiisanii jiru. Ati garuu yeetambii lam lam yemmitti bayi maalati no. Ijoollee sadii qabaachuun kee so happy. I am so appreciative. You are very nice woman. Ammati gardii miti woman. Okay duraan illee garlina bashin dubartii durba jedhamte turte hin heerumne waan ta'eef yaa'u shamarranitti ramadamta dur jechuudha. Amma garuu ijoollee sadiin qaba inni hangafaayyuu maqaansaa miiliyoon jedhama. Miiliyoona kitilasiifaa godhu garuu miiliyoon jedhama waggaa 14 inni hangafaa jette. እና እኔ እህትሽ ደግሞ ማለት ነው ላንቺ እየተቆረቆርኩ ላንቺ እያሰብኩ ጭንቅላቴ ራሱ እስኪ ዞር ድረስ ማለት ነው ሲያዳን ቱሬቹ ሶሪ ወሪ አማሪፈ ማዱበት ያረማ አል ማሊ ወሊ መክተፈዩ ወርተን በናታቹ ሀረ ብቻ ነይሳሽ ያው ሙዲን ሲኒጋለ ጀ ያዳ እንደ ከሰኑ ሀረ ነይሳ ረ እረና ደርባ ይፈመና ጎዳ ባይ ሲንጃለደ ወልማ መከን ሐሳ ወይ ተምቢ ዋንቴፊ ያው እና ስኒንስ አዝናና ስኒስ ፈታዘና ሲንጎቻ እሽስ ጀጀቤሳ ዋንተኑ በኤክሲስቴፊስ ገለቴፈቻ ዋይሽ ዋኑ ቲምቴፊስ አካ ነሞኒ ባይን እራ ገብጀደን እራ ጫልሰኒ ዋይሽ ኦሊን ኦል ዋን ዱበቴፊሲ ባዬ ጋሪዳ ያው ነሞኒ ባይን ተወዛገባ ቱረኒ ተወዛገቡ ቤቱ አካ ቢሻን ገበቴ ራይቹዳ sababni isaa maaliif seetanii beektu nama faana wal bartii miidiyaatti dhiyeessiti achi waan biraa jetti zorgooti kanaa otoo akkana jettu namoonni immoo daawwataan jechuudha gara isa siireessitti yoo siin dhufe daawwataan immoo warri waa ishee hin beekne akka koofaa jechuudha maaliif akkana gooti mucaan kun umuriin ishees deemaa irra maaliif mucaa hin deessu maaliif hin heerumtu jedhe yaada dhabaa jireenya namaa keessa maagaltaa jedha namoonni baay'een garuu namni tokko amma nama ta'ee jirutti waa'ee namaa dubbachuu hin dhiisu maaliif waan sammuun isaatti dhagahame waan namni sun immoo hin fayyada jedhee ilaale tokko dubbachuu danda'a karaa lamaan jechuudha waa'ee namaa karaa hammeenyas karaa gaariinis dubbatamuu danda'a. Sirees waan sirriin isinitti maara waa'ee namaa karaa sirriidhaanis dubbachuu hin danda'ama karaa jal'aa hamaadhaanis dubbachuu hin danda'ama hamachuu arrabsummaa jechuu hin danda'ama garuu namoonni baay'een immoo karaa sirriidhaan akka gorsaatti dubbachuu danda'u. Ambaayizawaa
akka gorsaatan dubbachaa ture yeroo darbillee jechuudha akka komediitti yoon dhiyeesse garuu akka gorsaatan dubbadhe malee akka ceephoo arrabsuutti hin dubbanne ammamoo ishee dinqisiifachuudhaaf hin dhufe dhugaa waaqayyooti. Ijoollee sadii qabaachuu jechuun umurii kanatti isayyuu ofiin qiqixxeessitetti nangafaa waggaa 14 jechuun baay'ee nama gammachiisa. Ijoollee sadii qabde taanan yetimmi mangisti nashaahuun mangistii taatee ta niigistii taatee ta baqa. Kiwiin nash oreedii kiwiiniidha ijoollee sadii qabda waan ta'eef osoo akka kootte jokka yaada kootte osoo heerumtu baattee maal si fayyada dhugaa yoo heerumuu baattee iyyuu baay'ee yeroo baay'ee namoonni kan walitti dhufanii walitti dhufeenya isaanii keessatti daa'ima argattu bakka bu'aa isaanii argatu jireenya isaaniis itti fufu warri waliin milkaa'anii walii tolanii waliin jiraatan jechuudha warri immoo akka carraatee addaan bahanii immoo jechuudha. Wal fuudhanii kaanii yookaan jireenya waliin eegalanii kaanii addaan ba'an immoo daa'ima yeroo qabatan baay'een isaanii ijoollee isaanii fa'aa guddifatu akkanuma zinixxeedhu jechuudha. Na ati fa'aa amma ijoollee sadii qabda taanaan waaqni ijaan si'a agarsiisu ijoolleen kun asiin jiranii hamma waggaa 18 guutanitti na agarsiisu seerri isaa itti adoonna seera isaa akka ta'es hin beeku eessa akka jiranis garuu hin beeku bakka jiranitti garuu nagaasiif haa ta'anii nagaadhaan immoo ija nagaa immoo wal argaansiin jedha. Ijoollee sadii erga qabaattee amma dhugumaattu ati zannaxuu qabda. Yoo zannaxxes yoo qabrar jettes heerumuu yoo dhiistes dhumaa tokko wanti siin jedhamu jiru jechuudha. Maqaan dubartii tokko yoo hin deenye tonde hin dulloomte. Maqaa baay'ee jedhamti. Fakkeenyaaf jechuudha nama ijoollee qabuu fi namni ijoollee hin qabne wal qixamti. Dubartiin immoo ijoollee qabaattee yoo caccabduu huqqattuu dulloomtuu taatee iyyuu dullattiin jedhamtu. Waa tokko sinitti dhugaa dullattiin jedhamtu haadha ijoolleeti isheen ijoollee qabdi jedhamu. Fageessan garuu osoo hin dahin yookaan osoo hin heerumin hin dahin yoo namni tokko umuriinsa fagaate dullattii nama jechiisa. Isheen koo dullattiidha jedhama. Maaliif humaa lafas hin buusne wanta ishee dulloomse tokkos hin qabdu kana jedhama jechuudha. Garuu wanta biraan keessan galu isa kan waaqayyoo beekaadha jechuudha. Gaa'ila kan namaa kennu waaqadha. Daa'ima kan namaa kennu waaqa. Hundumtuu hojii waaqayyoo isa kana keessa galaa hin jiru. Garuu raafilii wanta warreen dhiiraa namaan jedhan tokko tokko jira. Nama osoo hin heerumin umuriinsa achi fagaateenii dullatti garuu deessetti taana mucaa qabdi. Isheen haadha mucaatti. Haadha ijoollee lama fa'aa qabaatti. Isheen koo haadha ijoollee jedhama. Kabaja faana waamamte jechuudha. Kanaafuu yetimbiin amma kabajamtuudha jechuudha. Osoo umurii ishii deeme namoonni baay'een umurii ishii deemeeraa dulloomteetti dullatti jechaa turanii garuu amma maqaan ishii akkana miti. Dulloomtuu miti isheen dullattis miti haadha ijoolleeti ijoollee qabdi daa'ima qabdi. Bakka kibirri gabbaataal maalati noo baay'ee kabajamuu qabdi. Ishii soo ismaarti naat dammu baxxaan ismaarti wanachi wuuman naat dhugaasni hin jedha baay'ee jechuudha. Ijoollee sadii qabaachuu jechuun ammamayyuu umuriin ishii bifni ishii baay'ee bareedaa irra jirti. Kanaaf an dhumarratti waan ani isheedhaa erguu barbaadu kan dabarsuufi barbaadu abbaan manaa kollee Oromoo Jimmaa turee jetteetti. Yaa ogaa kan keenya an keenyadha. Ijoolleen ishii an keenya waan ta'anii fi abbaan manaa koo Oromoo Jimmaa turee. Amaatiin koollee bareedduu naan jettee na waamti jettee. Yaa dhugumayyuu bareedduunesh biwurii fuulnesh taamiraalesh naa ofii keessa of adannaqaa turte. Anis ittiin sii cammaraa hin bareeddaa. Dammuu baxaan koonfiidansi yaallesh seet naat. Koonfiidansi fuulii qabdee akkanatti. Kanaafuu kana booda yaa'u garuu ijoollota kee waaqni sii fidee ijoollee kee faana yoo jiraattes baay'ee namatti tola. Ijaan wal agartee jechuudha. Akka faamilii tokko akka jireenya maatii tokkottis yoo jiraatte baay'ee dasna jedha natti tola. Kan biraa immoo akkuma filannoo kee dhirsa fataa zanaa na godhu jetteetta mana pilaas jechuun giraawundi pilaas 2 minaamin
Wani letu fateta ground plus to si ijaru waitu argatem namnu achi kitchen bileshal salonin gajjallate zaw na kan da arabochu sifa godun sin jara waqeyo fatasi agodu yaw rakkina kessa namni undikenya yu rakkinatti wangudani rakkina kessa wanda barrefi wanta akana kana atonu te etonu titole to jirenyi kenya barede jere namni hundu hinawa hawike sifa gutu inni duma jolle qabachu ke baye gemade sinjara so kambramo sorin sinjara kambramo ifama sinjara kanandure jechuda herum umurin kender ba mucargachu qabda sinjara anture garu imbekne akka jolle qabdu ton barinini lafallafa turechu kanafu ifama sinjara fiqirta adergilin yene wudi wodishallo lanagaru ankanisi gorse ya halu magaridan sitidubade halu magaridan si gorsu damale si hammesu si arabsu damiti amma simmo jechonni andubade amarrana ladamu ati jolles qabda wanduma qabda kanafu kora turte kanafu zinnitecha turte wanti si sardu tokollen jiru jolles wan qabduf ya qabrar jetteta gailas ijarte wan argitef qabrar jetteta tanafu oftate zanaite baqa ofidu make jirachu barbadio ligate jiracha turte yechu dafanafu amallasittatulun sinjada jole qabachu keti baye gemmeden jira nigistnesh nigisti kiwin motitti dale jole sadi qabachu ke umuri kanani sinjada habibti kiya kordoftonni komo ifamana goda sinjala marifu kesa tal taqataq gode rawante maraku qaba afani ku bayze afan jechu wali galte afan mesha wali galati jenne baranne mitire kanafu afan kam yo dubatame no rakkon qabu jechu rakko hin qabu utafan baye be kameti dubatame rakkon qabuna worri malifa fana kana kasakas dubatte yetan amu makase akasin rende bine ifama singa fadden jira yetan bine mo intala jimma wanta te fintala jimma abba jifar intala moti wanta te fi intala worre moti turte worre jimma turte wanta te fi afan oromo takatakan age si jede yada yaw namni oddo ala terra oddo jiratu afani dozana bayen beka ata uti garom mata ko jimma jiratte te adama nazret jette sorry adama yotes wen nanwa oromia ta afan oromo kanati jiran adama afan oromo dan bekama kanam ci sojirata safan muru nages jede yada yaw maqa urdofto takiyati ni sher goda branna gas ninjera yaw aniku amarfa qulqullu dan video dele bufi ni ndanda garu urdofto takiyya so I respect baye isin wan kabaju fechuda isin wan kabaju afanu mawal barsi fannenane hase isin jeda ifamanarata isanan jada wando gogore monna barresa galatoma